Oduu miliqxee baate yookaan oduu ammeetiin faarfataa nuti jaallannuu fi kabajnu tokko faarfannaa albeema haaraa lakkoofsa arfaffaa akka qabatee dhufaa jiru dubbatamaa jira. Faarfataan kun akkuma miidiyaa irratti ibsamaa jiru ammaaf abbaansaa hin ibsamne. Nuti immoo qoroqorree gaafa bira geenyu abbaan faarfannaa albeema arfaffaa kun faarfataa nuti baay'ee jaallannuu fi kabajnu faarfataa Abrahaam Taarree ta'uusaa dhageenye jirra. Egaan oduun kun kan ba'ee kaleessa galgalaa namoonni garaagaraa karaa miidiyaa isaanii sooshaal miidiyaa irratti ibsaa turani. Abbaasaas abaluudhaa sanadhaa hin jenne. Garuu immoo albeemmi kun fuuldura kana ji'a ja'affaa gaafa gurraandhala 18 kan eebbifamu waldaa guutuu wangeelaa qaxanaa ulettiitti akka ta'es dubbatamaa jira. Gaafa faarfataan kun isaan hadhoksan iyyuu malee nuti immoo gaafa barbaannee bira geenyu faarfataan kun faarfataa Abrahaam Taarree faarfataa qaxalee isin jaallattanii fi beektanidha. Kanaan dura akkuma isin beektan albeema 3 kan qabuu fi faarfannoota qeenxee garaagaraa keessumatti immoo faarfannaa samii banamaadhaan kan jaallatamummaa guddaa argate faarfataa Abrahaam Taarree faarfataa sabi kun iddoo olaanaa qabuufidha. Egaa faarfataa Abrahaamiin baga nagaan dhufte ittiin jenna. Barri kun kan keetii waan ta'eef ammallee kana caalaatti milkaa'e ittiin jenna. Dhaamsi keenya kan biraan egaa faarfataa kanaan baga nagaan dhufte jechuun namni kamiyyuu simannaa ho'aa akka godhuu fi gaafa eebbasaa immoo irratti argamee si bira jira jechuu akka danda'u gamanumaan dhaamna. Gaan faarfattoonni gaafa faarfannaa eebbisiisan inni guddaan qarshii argachuu osoo hin taane waan isaan hojjetan bifa gaarii fi bareedaa ta'een akka nama bira ga'uufidha. Kanaafiyyuu sabi keenya biyya garaagaraa jirtan gammoojjiif baddaa akkasumallee baadiyyaaf magaalaa jirtan eebba isaa irratti argamtanii akka eebbistan gamanumaan isin gaafanna. Hundumti keessan biyya garaagaraatii gamaaf gamanaa yaatanii eebba kana akka eebbistan isin affeerra. Egaa affeerraa kanarraa akkasin hin hafne gamanumaan isin beeksifna. Namni kamiyyuu akka inni hafuuf hin eeyyamnu. Faarfataan kun gamanuma kanaan faarfannaa kana gaafa eebbisu akka milkaa'uufis immoo Waaqayyoon haa kadhannuu fi kadhannaan waan hundumaa dursa waan ta'eef namni kamiyyuu kadhannaadhaan bira haa dhaabatu. Egaan mata dureen faarfannaa kanaa albeema guutuu lakkoofsa arfaffaa jabinni kee jedha. Jabina Yesuus Kiristoosiin dubbata jechuudha. Egaa namni hundumtuu isa jabaa ta'e Waaqayyoon qabatee har'a ga'e waan ta'eef jabaa isa ta'e kana wal geenyee Kiristoosiin akka weeddisnu isin affeerra. Namni hundumtuu irratti argamaan dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaatii Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu yeroo dansaa qabaadha. Miidiyaa kana immoo subscribe gochuu hin dagatina. Oduu dhokatti akkasii qoroqorree waan isinii baasnuuf isin immoo amma subscribe godha. Hiriyoota keessaniif akka isaan sheerii godhaafiitii akka isaan argan akka dhaamsi keenya kun isaan bira ga'uufillee amma sheerii godhaafi. Kun miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Gonfoo miidiyaan miidiyaa madda odeeffannooti. Odeeffannoo garaagaraa argachuuf keessumatti immoo wanta isin hin beekne baay'ee waan isin biraan geenyuuf subscribe gochuu hin dagatina. Yeroo gaarii qabaadha.